Waa'ee waraana baha giddu galeessaatti Iraanii fi Israa'el gidduutti jabaatee turee kaafna dhimma kana ilaalchisuudhaan jijjiiramoota jiru nutti himuudhaaf waa'ee Iraan misaayiloota gara buufataalee waraanaa Ameerikaan Iraaqii fi akkasumas Kataar keessaa qabdutti dhukaasuu dhaggeeffattoota keenyatti himnee turre har'ammoo jijjiirama guddaatu jedhamee waa'ee isaa kaafna. Yeen akkuma sila jettee guyyaa kaleessaa istuudiyoo galuu keenya dura humni warraaqsaa Iraan misaayiloota fageenya dheeraa furguggifaman gara magaalota Iraaqii fi Kataar furguggisee buufataalee waraanaa US baha giddu galeessaa keessaa qabdutti dhukaasuu gabaasneet ture. Hagammaatti dhukaasonni kunniin miidhaa hagamii akka qaqqabsiisan gabaasaaleen badaa ba'anii jirani. Haa ta'u malee sana booddee yaadni ture waraanni kun biyyoota dabalataa akka Kataar ka daangaa ishee keessatti haleelamtee fi biyyoota kaanis hirmaachisuudhaaf deema sodaa jedhu uumeet ture. Haa ta'u malee taateen sun raawwatee sa'aatiiwwan murtaa'een booddee pirezidantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp waliigalteen dhukaasa dhaabuu waliigalameera waan jedhu miidiyaa hawaasaa gubbaatti gadhiisanii turan. Waliigaltee kanarra akka ga'amuuf biyyumti misaayilitti dhukaafame Kataar qooda qabaachuudha kan himame. Egaa Iraan misaayilota gara Kataaritti dhukaasu biyyattiin balaaleffatteetti gama tokkoon gama kanaan immoo waraanni kun akka goolabamu qooda gama ishii gumaachiteetti. Egaa Kataar hariiroo gaarii Iraan wajjiniin akkasumas immoo Ameerikaa wajjiniin kan ishiin qabdu lammiilee Ameerikaa 8,000 ta'antu biyyattii keessa jiraata akkasumas immoo buufata waraanaa guddicha baha giddu galeessaatu Kataar keessatti argama. Waa'ee haleellaa Iraan Kataar Iraaqitti gaggeessitee wayita dubbatan pirezidaant Tiraamp waa'ee dhukaasa dhaabuu haasa'uu isaaniitiin dura miidiyaa hawaasaa isaanii gubbaatti deebiin Iraan haleellaa US'if kennite baay'ee laafaa ta'uu haleellaan kun raawwatamuuf akka jiru immoo quba qabaachuu isaanii dubbatanii Iraan walumaa galatti misaayiloota fageenya dheeraa furguggifaman 14 gara buufataalee waraanaa US'tti dhukaasuu ishee isaan keessaa 13 kuffisneerraa jedhan achumaan wal qabsiisanii addunyaan baga gammaddee yeroon ammaa kan nagaatii jedhan maxxansuma isaanii kana keessatti erga haleellaa Iraanii booddee irra deddeebiidhaan waa'ee dhukaasa dhaabuu fi wantoota waraana kanaan wal qabatanii barreessaa jiru pirezidaant Doonaald Tiraamp. Ganama kana immoo keessumayyuu waliigalteedhuma dhukaasa dhaabuu kanayyuu gamni lachuu cabsuu isaaniitiif walimataas turanii isaaf immoo Ameerikaan pirezidaant Tiraamp Israa'elis akkasumas immoo Iraan qeeqaniiru. Dhukaasa dhaabuu ka jalqabaa labsuu isaaniitiin booddee biyyootni lamaan keessumaa Israa'el jalqaba haleellaa dabalataa Iraan irratti raawwatte. Achiis Iraan haleellaa kanaaf deebii kennite. Sana gidduutti pirezidaant Tiraamp biyyoota lamaan kanatti gammachuu hin qabu jedhan. Biyyoota lama maal abbaa isaanii gochaa akka jiran hin beekne kan yeroo dheeraaf akka malee wal dhabaa bahan qabnaa jedhanii biyyoota lamaan ibsanii kana ni hubattu. Israa'el yeroo waliigaltee gochuuf jennutti boombiiwwan argineen beekne roobsanii jedhanii hamma kana argineen beeknus jedhanii Israa'elitti gonkumaa gammachuu hin qabu jechuun ibsaniiru. Akkasuma immoo beektu yeroon sa'aatii 12 qabdu jedhu sa'aatii isa jalqabaatti gadi baatee waan qabdu hunda isaan irratti harcaaftee jechuun Israa'eliin komataniiru. Akkasuma immoo Iraanittis gammachuu hin qabu jechuun ibsaniiru. Egaa kuni dhukaasni dhaabuu ka jalqabaa fashalaa'uu isaatti yaada pirezidaant Tiraamp kennanidha. Jecha arrabsoo fakkaatu kana miidiyaalee irratti badaan beekamne fayyadamanii. Tiraamp kana wal qabsiisuudhaaf wanti isaan jedhani xiyyaaronni Israa'el boombii toon darbatiin miidhaa toon qaqqabsiisinaa deebi'anii jedhanii turan. Paayilatoota kee biyyatti deebifadhu waan jedhu bifa akeekkachiisaatiin Israa'el michuu isaanii jabduutti ergaa dhaamanii jiru. Iraan waa'ee haleellaa sadhumaa raawwachuu ishee karaa hogganoota ishee ibsu miidiyaaleen Iraan gabaasaniiru. Sanumaan wal qabatee ministeera muummee Israa'el Benjamin Netanyahuun kan isaan kaasanii waliigaltee dhukaasa dhaabuu kana akka Iraan cabsitedha kan isaan himataatiin turanii booda garuu waliigaltee kana akka kabajanii kaafameeti kan jiru. Kanaan wal qabsiises pirezidantiin Iraan ibsa kennaniiti kan isaan jiran. Pirezidantiin Iraan Masuud Pezeshkian dhukaasa dhaabuu pirezidantiin Ameerikaa labsan akka kabajan himuun Israa'elis garuu yaada kanatti waliigaluu qabdii jechuu isaanii maddi oduu Iraan gabaasee jira. Pirezidantichi Israa'el labsii dhukaasa dhaabuu kana yoo hin cabsine Iraanis ni kabajjii jedhan. Kanarraa kan nuti hubataa jirru pirezidantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp gama lachuutiin dhukaasni akka dhaabbatu jabeessanii dhiibbaa gochaa akka jiran waan agarsiisutu mul'ataa jira. Sa'aatiiwwan muraasa duras miidiyaa hawaasaa isaanii gubbaatti pirezidaant Doonaald Tiraamp yaada haaraa maxxansanii jiru. Iraaniif Israa'el waraana kana qixxee dhaabuu barbaadu jedhaniiru. Wal qixa dhaabuu barbaadu. Bu'uuraalee niwukileeraa barbadeessuu kootti kabajatu natti dhaga'ama. Humna isaanii barbadeesseera waraanicha dhaabeera yaada jedhu kaasaniiru. Waa'ee Iraan keessatti sirna jijjiiruu maal jedhan waan jedhu kaafnee haa xumurru. Pirezidantiin Israa'el Isaac Herzog yaaddoo niwukileeraa Iraan irraa dhufu Israa'elii fi addunyaa irraa qolachuun milkoofneerraa waan jedhu ibsanii jiru. Herzog dabaluun kasaaraa guddaa wajjin dhufee opereeshiniin kun garuu seenaa keessatti tarkaanfii guddaa gara fuulduraatti nu adeemsisedha jechuun ibsanii jiru. Tiraamp imala gara yaa'ii neetoo har'a gaggeeffamu eegaleetti qajeeluu isaaniitiin dura waa'ee Iraan keessatti sirna jijjiiruu gabaabsanii kaasaniiru gaafatamanii wayita
hojjeta turani lakki yaadamee ture garuu hamma danda'ame haalli hundinuu akka dafee tasgabbaa'uun arguu barbaadaa jechuun deebisanii jijjiiramni sirnaa jeequmsa guddaa kaasa nuyi kana caala jeequmsa guddaan biyyicha keessatti akka dhalatu hin barbaannu waan jedhu kaasa. Egaa dhukaasni dhaabuun biyyoota lamaan gidduu jiru itti fufaa fi akkasuma gara waraanaatti deebi'a yeroon kamuu. Tasgabbii waaraa akka nuuf bu'uun abdadha. Rakkoon hawaasaa kun goolabamee tokkummaadhaan akka jiraannu abdadha. Hundi keenya obbolaadha. Zaalambassaa fi sanaa fi yookaan Tigraay fi Eertiraan maatiidha. Wal qaqqabna. Maatii keenya maraaf nageenyii fi gammachuun akka ta'u nawwa. Naannoo Tigraay kan jiraatan aadde Alamsaat Lu'ul gama isaaniitiin akkas jedhan. Jiraattuu Zaalambassaati. Amma garuu qeerraa baqadheen Addigiraat jiraadha. Amma Zaalambassaatti deebi'eera. Amma baay'ee gammadeera. Gammachuun koo akka fiixa bahuun hawwa. Qe'ee kootti deebi'uun barbaada. Waggoota 5 darbe ijoollee koo 5 waliin haala suukaneessaa keessan ture. Qe'ee kootti hojjedhee jiraachuun barbaada. Namni biraan Ibraahim Abdallaa jedhamu hawaasni kun waldeeggaree waliin jiraachuu akka danda'u dubbatan. Godina Sulus sanaaf irraan dhufe nageenya kana barbaadaa fi ni dhufa jennees eegaa turre. Amma nagaan waan bu'eef gammadnee jirra. Nageenyi kun ni dhufa jennee abdiin eegaa turre. Nageenya jechuun uummata jechuudha. Akka carraa gaariitti yoo itti gargaaramne uummatni Tigraay fi Eertiraa obbolaa waan ta'aniif waldeeggarree jiraannaa jedheen abdadha. Barataa tokkotti isinitti himna. Tibba kana suurri barataa guyyaa eebbasaa cilee yookiin immoo kasala baatee mul'ate miidiyaa hawaasaa gubbaatti dubbii ijoo ture. Barataa Yuunivarsiitii Jimmaati. Maqaan isaa Misbaa Ridaa Abbaa Moggaa jedhama. Bu'aa bahii maatii isaatii himeeti kan inni jiru waa'ee lakkoo Warqinaa Dirribsaatu dubbise. Ani egaa maqaan koo Misbaa Ridaa Abbaa Moggaan jedhama. Kan hin dhaladhee guddadhe immoo godina Jimmaa aanaa Nadhii Gibee magaalaa Diimtuu Ganda Qajeeloo naannoo Waddaa jedhamtuuttidha kan hin dhaladhee guddadhe. Haalli barnoota kee hawwata? Haalli barnoota kootii kutaa tokko hanga torbaa Diimtumatti barachaan ture. Kan hin barumsatti gales immoo obboleessa koo hangafa jira isuma durseeti yeroo umriin koo waggaa ja'aati kan abbaan koo geessee barumsatti na galche yeroo sana cinqiidhaanii barumsi gurra biraa harki kee ga'uu ilaalameeti kan inni galuu ga'eera bakka jedhanii haadha godhanii rabbumti naa dabarsee naan geessanii na galchanii ammaa tokko hanga torbaa Diimtumatti baradhe. Achiin hiriyoota koo biraa immoo kutaa torba erga fixee xumuree utuun kutaa 8 ministiriidhaaf hin dhufatinii gala magaalaa Asandaaboo deemee quraana qara'uu barbaadeen garas deemee quraana amantaa kana haffazee waggaa 4 achi ture kitaaba qara'ee yaa ingidi intiraansiin akka tasaa bara sana naan milkoofne barataa cimaan ture hawaasa keessattis immoo quraanan baradhee dhufe sanaan nama yeroo ramadaanas nama sagalaachisaan ture akkasatuman jedhu bakka nama dhageettii qabu ture alhamdulillah naan milkoofne garuu kana ta'uudhaa wajjiniini. Sana booda immoo yuunivarsiitii akkamittiin galtame? Namni kufedha digiriin barataasaa maal isaa hin beeku garuu kaffaltiidhaan hin baradhu hin baratamaasa ammas naaf hin galle yeroo odeeffannoo sin qabu gara Jimmaas hin dhufne guyyaa 2 qofa katamaa Jimmaa dhufee beeka. Yaa haaluma sanarra tuun akkasitti sabaa jiru hiriyaan koo tokko daandii borii Jimmaa dhaqee kolleejii daandii borii deemee Jimmaa sana barachuudhaaf karoorsee inni naachuraalii barateen sooshaaliidha. Kottuu kan siraadhuma hojjennee guddaa xinnaa fuudhaa sin barsiisaa na wajjiniin barattaa daraa dhina kadhatee naanii. Haa ta'u erga na kadhattee waggaa tokko jarree lafa baay'ee qabu laftee jaraas bareedaadha beektaa saabira abbaa biyyaa jedhamamtaan hiriyaa cimaa akkanaati booddee yuunivarsiitiin Jimmaa beeksisa naayitiidhaan digirii barsiisuu nama qabxii 230 ol qabu gaafateera. Kan hin fide 247 waan akkasii natti fakkaata qabxii xiqqoodhaan hin kufe yeroosi. Gammadee naa bilbilee bakka digiriidhuma koorsiidhuma sooshaaliitiin baratta tokko rakkoon qabu gammadi guyyaa hojii hojjettee galgalammoo dhaqxee baratta barumsa sa'aatii 12 kaasee hanga sa'aatii 2 halkanirraa guyyaa hojii hojjettee kan siraa barbaanne si hojjechiisnee baratta kottu bakka naan jedhe. Manaajimentii galmaa'e silmaayyuu waan keessa kootiin waa'ee hooggansaa kana natti tola manaajimentii hin baradhee xumure jechuudha. Mee haala maatii kee nutti himi Misbaa? Obboleessi koo jireenya garatti godhu dhabnee beektaa cilee kana baasutti ka'e inni hangafa kootii bakkaatti na barsiisii booda barattaa dhiisee kadheenaan cilee kana baasutti ka'e inni dhaqee guyyaa muka muraa olee maal jedhee ala wajjiniin awwaaluu an deemeen isa gargaara barumsaa galee dhaqeen awwaala. Yaa wala nuu mana finne immoo harmeen keenya baattee katamaa nuu geessitee nuu fidde jechuudha. Caammaa illee hin qabdu waan sadii kan kaleessa na gaddisiise alhamdulillah amma sa'aatii kanatti waggaa 3-4 booddee kana bareedduu si jira alhamdulillah mana ta'uu baatus bareedduu si jira jijjiirama ammas baataan jirtu waggaa 3-4 qaata dhiiste kan bituu barka sala bittuu jettee irra deemteeti kan ittiin gurgurtu. Bakka abshirii lifaatiin kiyyaati gaafa sana laffaatee miila duwwaa deemteetu namni akkasii isheen jedhu an akkas nama sagachiisuudhaa wajjiniin itti qaanfachuu dhiiftee ati bakka kanaan nagaatteetta jedhee gammachuudhuma bakka maalii nan ibsaaf jedhee bare addaraasha keessa taa'ee asabaan ture daqiiqaama 40 gidduutti riyyaan koo akka bitee dhufu godhee bakka waan kana gammachiisuun hin qabanan agarsiisa wanti dhufee dhufu jedheen daqiiqaa 40 gidduutti na raawwatee godhe nyaata. Egaa maqaan koo
Misbah Ridaa Abbaa Moggaan jedhama. Kan hin dhaladhee guddadhe immoo godina Jimmaa aanaa Nadhiigibee magaalaa Diimtuu ganda qajeeloo naannoo Waddaa jedhamtuttidha kan hin dhaladhee guddadhe. Haalli barnoota kee hoo? Haalli barnoota kootii kutaa tokko hanga torbaa Diimtumatti barachaan ture. Kan barumsatti gales immoo obboleessa koo hangafa jira isuma durseeti yeroo umriin koo waggaa ja'aati kan abbaan koo geessee barumsatti na galche yeroo sana cinqiidhaanii barumsee gurra biraa harkisee ga'uu ilaalameeti kan inni galuu ga'eera bakka jedhanii haadha godhanii rabbumti naa dabarsee naan geessanii na galchanii ammaa tokko hanga torbaa Diimtumatti baradhe. Achiin hiriyoota koo biraa immoo kutaa torba erga fixee xumuree keetuun kutaa 8 ministiriidhaaf hin barfatinii gala magaalaa Asandaaboo deemee quraana qara'uu barbaadeen garas deemee quraana amantaa kana haffazee waggaa 4 achi ture kitaaba qara'ee yaa ingidihi intiraansiin akka tasaa baratan naan milkoofne barataa cimaan ture hawaasa keessattis immoo quraanan baradhee dhufe sanaan nama yeroo ramadaanas nama sagalaachisaan ture akkasatuman jedhu bakka namuma dhageettii qabu ture alhamdulillah naan milkoofne garuu kana ta'uudhaa wajjiniini. Sana booda immoo yuunivarsiitii akkamittiin galtame? Namni kufedha digiriin barataasaa maal isaa hin beeku garuu kaffaltiidhaan hin baradhu hin baratamaasaa ammas naaf hin galle yeroo odeeffannoo sin qabu gara Jimmaas hin dhufne guyyaa 2 qofa katamaa Jimmaa dhufee beeka. Yaa haaluma sanarra tuun akkasitti sabaa jiru hiriyaan koo tokko daandii borii Jimmaa dhaqee kolleejii daandii borii damee Jimmaa sana barachuudhaaf karoorsee inni naachuraalii baratiyan sooshaaliidha. Kottuu kan siraadhuma hojjennee guddaa xinnaa fuudhaa sin barsiisaa na wajjiniin barattaa daraa dhina kadhatee naani. Haa ta'u erga na kadhattee waggaa tokko jarree lafa baay'ee qabu lafte jaraas bareedaadha beektaa saabira abbaa biyyaa jedhamamtaan hiriyaa cimaa akkanaati booddee yuunivarsiitiin Jimmaa beeksisa naayitiidhaan digirii barsiisuu nama qabxii 230 ol qabu gaafateera. Kan hin fide 247 waan akkasiinatti fakkaata qabxii xiqqoodhaan hin kufe yeroosi. Gammadee naa bilbilee bakka digiriidhuma koorsiidhuma sooshaaliitiin baratta tokko rakkoon qabu gammadi guyyaa hojii hojjettee galgalammoo dhaqxee baratta barumsa sa'aatii 12 kaasee hanga sa'aatii 2 halkanirraa guyyaa hojii hojjettee kan siraa barbaanne si hojjechiisnee baratta kottu bakka naan jedhe. Manaajimentiidhumaan galmaa'e silmaayyuu waan keessa kootiin waa'ee hooggansaa kana natti tola manaajimentiidhumaan hin baradhee xumure jechuudha. Mee haala maatii kee nutti himi Misbaa'u? Polisii koo jireenya garatti godhuu dhabnee beektaa cilee kana baasutti ka'e inni hangafa kootii bakka ati na barsiisii booda barattaa dhiisee kee kadheennaan cilee kana baasutti ka'e inni dhaqee guyyaa muka muraa olee maal jedhee ala wajjiniin awwaaluu an deemeen isa gargaara barumsaa galee dhaqeen awwaala. Yaa wala nuu mana finne immoo harmeen keenya baattee katamaa nuu geessitee nuu fidde jechuudha. Caammaa illee hin qabdu waan sedhi kan kaleessa na gaddisiise alhamdulillah amma sa'aatii kanatti waggaa 3-4 booddee kana bareedduu si jira alhamdulillah mana ta'uu baatus bareedduu si jira jijjiirama ammas baataan jirtu waggaa 3-4 qaata dhiiste kan bituu barka sala bittu itti